sareetu adurree kana komata. Ati jettee laali ka qe'ee kana eegu ana yoo hattuun asiin shokokse ka fiigu ana anaan hal guyyaa tokko ne irraanfatanii mana keessa na bulchanii beekan otoo ganna darbatan otoo manatti cufan ala kana keessa otoo deemu waraabessi otoo natti roorrisu otoo roobni natti roorrisu waa meeqa keessa dabreetaniin kunoo qe'ee kana ka eeguwan hattuun dallaa kana hin cabsu namni tokko gandaa kana dhufee ganda kanatti namni nama jeequ hin jiru aan hojiin koo kana mee atumti maaluma gatiidhuma maalii baafnaan ati aannan sii qicanii jara keenya wajjiniin kun soofaarra teessee televezyiinii ilaalta ganama galgala ati maalumaan na mee ati maalumaan na caalti gatiin qabdu itti baratu faayidaa tokko hin qabdu jara kana waa tokko hin gargaartu aannan sii qicaniitu isaan bira teesseetu lafa ho'aa televezyiinii sii bananiitu isaa wajjiniin tiivi ilaalta mee maalii na caalta mee maalumaan na caalta yaa adurree ittiin bar adurreen jechuun tokko qofa jettee bar yaa gowwaa eessuma kootu gaara jira ittiin qeerransaan kanaan boonti qeerransaan nama siifin qabsaasiin jedhe siifin du'a jedhe nama daga keessa dhaabatu bira dhaabbadhu. Gaafa roorroon sitti jabaattee harkaa waan qabattee dhiiftu gaafa wallaaltu abaluudhaan sitti waama jettee nama qabaachuu qabda yaa Oromoo. Goota kan kee ofirraan fageessi goonni kan kee shiftaadhuma jedhame sanayyuu maaliif hin ta'in qe'ee kee keessa haa jiraatu irriba nagaan bulta. Namni si cunqursu namni si gidirsu natti dhufee laatadhee nagaa sii kenna. Sabni goota hin qabne sabni qabsaa ganda keessaa hin qabne saba hir'uudha guutuu miti. Goota kan kee ofirraan fageessin olola isaan jedhan kana amantee qe'ee kee keessaatiin nama siif hin qabsaasiin jedhee ganama galgala caakkaa fi bosona keessa qawwee baatee dhagaa jala boraafatee ciisu kana ofirraan fageessin siif Oromoof nama tokkoof miti. Marroonfaan goollichifaan gootowwan ilmaan Oromoo zamana kana jiranidha Oromoo. Kana beeki. Kanaaf Oromiyaan inni bilisoomti. Bilisummaan uummata Oromoo immoo dhawaatuma isin ilmaan Oromootti gidirsitanii ilmaan Oromoo fixxan kana bilisummaan uummata Oromoo achas dhiyaachaa dhuma deema. Inuma dhiyaatas Oromiyaanis nama bilisoomti immoo. Yaa bilisummaa 4 kiiloo sama baantan keessa bulchaa yookiin hooggantoota yookiin immoo mootii qofa otoo hin ta'in namni mana sana keessa achi haxaa'ullee ganaa Oromoo ta'uudhaaf ta'a. Ilaali yaa Oromoo wanni isaanitti amma akkasitti abashaan asii gadi sirkatti rarraatee aangoo sirratti qabdu maaliif akka ta'e ni beekta. Ilaali mootummaa ati ijaarrachuu deemtutu mootummaa zalaalamaati. የኦሮሞ መንግስት ዘላለማዊ መንግስት ነው። ኦሮሞቱ አንጎ ኦሮሞራ ፉዴ ካራናጋ ወል ጅጅሩዳ mootummaan itti dhaabbachuudhaaf deemtutu san mootummaan kan kee mootummaa zalaalamaati. mootummaa kee keessatti oromootu aangoo oromootti kenna. akkaataa achiin geenyeef sirratti rarra'anii galsi micciiranii si qabaa jiru. dammaqi yaake dammaqi. Otoo bilisummaan jiraatee sila finfinneen har'a finfinnee fi Dirreedawaa biyyuma kan kee bakkumatti ilaalteeti guddatte teeblarra sii kaa'anii hankeeti hankoo miti hankeeti hankoo muggutii kana keessa si galchanii jecha ilaal biyyuma kee biyyuma you own hankeeti biyya kee okay gaafati moo roorroon sitti jabaatee biyyi kun bar lafa keeyyatti gaafati finciluu barbaadde immoo qabeenya namaan tokkin qabeenya keenya maarreen godhii qabeenya namaan tokkin siin jedhanitu warrumti kan keenya moo siin jedhee qalbii cabsanii gatteessa jechaadha. Biyya kan keessirraa saamanii dhufanii fooqii sirratti ijaarratanii qabeenya namaan tokkin jedhamte fooqii dhuma isaanii immoo deebitee eegdaati. Eegduudhuma fooqii isaanii immoo si godhanii immoo teessaati. Amma yoomitti amma taada biraa hiraarum Oromoon hidhamuu ajjeefamuu ka'uu du'uu kanumaa ga jireenyi kan kee akkasuma ta'e akkasitti jiraata yaa Oromoo. Cubbuudha kun. Kanaafuu itti yaaddadhu yaa Oromoo itti yaadi waan gootu kana itti yaadi ololomaan nama naggeeffatiin yaa Oromoo ani yoonin sitti kijibee yoonin agartee qabsoo kee kana dhiiga kee keessaati yoonin waa tokko barbaade awwaalcha kan qofa geessi qe'ee keessaati awwaalcha kiyyaa fageessi guyyaa tokko Oromoo hagan takka taakkoo tokko achi dabarsee gurguree hin beeku Oromoo guyyaa tokko Oromoonis waa natti kannatte hoo kanaan waan haa godhan jettee hin beeku kanaaf akkasitti siyaasa. Okay? Kanaaf falatti faladhu yaa Oromoo malatti maladhu malli kan keessi harka jira yaa Oromoo falli kan keessi harka jira teesseeruma naman eegin namni waa tokko si godhu hin jiru namni waa tokko si fira sin qabdu namni si bira dhaabbatee waa si godhu hin jiru addunyaa dhumti tokkollee dheengaddallee gaafati
mootummaa kaduraan dabre sana gaafataniif eenyu namni tokko sumatu lafaa ka'ee sumatu mootummaa kana ari'ee sumatu jara waraabessa kana dachirra kaa'ate. Ammas jabaadhu yaa Oromoo qalbiin isin hin cabin jabaadha. Oromiyaan ni bilisoomti. Oromiyaan ni bilisoomti. Ammallee irra deebi'a. Oromiyaan inuma bilisoomti hin haftu yaa ilma. Sareetu adurree kana komata. Ati jettee ilaali. Kaqee kana eegu ana. Yoo hattuun asiin shokokose ka fiigu ana. Anaan guyyaa tokko na irraanfatanii mana keessa na bulchanii beekan otoo ganna darbatan otoo mana natti cufan ala kana keessa otoo hin deemu waraabessi otoo natti roorrisu otoo roobni natti roorrisu waa meeqa keessa dabreetaniin kunoo qe'ee kana ka eeguwan hattuun dallaa kana hin cabsu namni tokko gandaa kana dhufee ganda kanatti namni nama jeequ hin jiru aan hojiin koo kana mee atumti maaluma gatiidhuma maalii baafnaan ati aannan sii qicanii jara keenya wajjiniin kunoo soofaarra teessee televezyiinii ilaalta ganamaa galgala ati maalumaan na mee ati maalumaan na caalti gatiin qabdu itti baratu faayidaa tokkoon qabdu jara kana waa tokkoon gargaartu aannan sii qicaniitu isaan bira teesseetu lafa ho'aa televezyiinii sii bananiitu isaa wajjiniin TV ilaalta mee maalii na caalta mee maalumaan na caalta yaa adurree ittiin bar adurreen jechuun tokko qofa jettee bar yaa gowwaa eessuma kootu gaara jira jettan qeerransaan kanaan boonti qeerransaan nama siifin qabsaasiin jedhe siifin du'a jedhe nama laga keessa dhaabatu bira dhaabbadhu. Gaafa roorroon sitti jabaattee harkaa waan qabattee dhiiftu gaafa wallaaltu abaluudhaan sitti waama jettee nama qabaachuu qabda yaa Oromoo. Goota kan kee ofirraan fageessi goonni kan kee shiftaadhuma jedhame sanayyuu maaliif hin ta'in qeekee keessa haa jiraatu irriba nagaan bulta. Namni si cunqursu namni si gidirsu natti dhufee laatadhee nagaa sii kenna. Sabni goota hin qabne sabni qabsaa ganda keessaa hin qabne saba hir'uudha guutuu miti. Goota kan kee ofirraan fageessin olola isaan jedhan kana amantee qeekee keessaatiin nama siif hin qabsaasiin jedhee ganama galgala caakkaa fi bosona keessa qawwee baatee dhagaa jala boraafatee ciisu kana ofirraan fageessin siif Oromoof nama tokkoof miti. Marroonfaan goollichifaan gootowwan ilmaan Oromoo zamana kana jiranidha Oromoo. Kana beeki. Kanaaf Oromiyaan inni bilisoomti. Bilisummaan uummata Oromoo immoo dhawaatuma isin ilmaan Oromootti gidirsitanii ilmaan Oromoo fixxan kana bilisummaan uummata Oromoo achas dhiyaachaadhuma deema. Inuma dhiyaatas Oromiyaanis nama bilisoomti immoo. Yaa bilisummaa 4 kiiloo sama baantan keessa bulchaa yookiin hooggantoota yookiin immoo mootii qofa otoo hin ta'in namni mana sana keessa achi haxaa'ullee ganaa Oromoo ta'uudhaaf ta'a. Ilaali haa Oromoo wanni isaanitti amma akkasitti abashaan asii gadi sirkatti rarraatee aangoo sirratti qabduuf maaliif akka ta'e ni beekta. Ilaali mootummaa ati ijaarrachuu deemtutu mootummaa zalaalamaati. የኦሮሞ መንግስት ዘላለማዊ መንግስት ነው። ኦሮሞቱ አንጎ ኦሮሞራ ፉዴ ከራነጋ ወል ጅጅሩዳ mootummaan itti dhaabbachuudhaaf deemtutu san mootummaan kan kee mootummaa zalaalamaati. mootummaa kee keessatti oromootu aangoo oromootti kenna. akka atachiin geenyeef sirratti rarra'anii galisi micciiranii si qabaa jiru. Dammaqi yaake dammaqi. Otoo bilisummaan jiraatee sila Finfinneen har'a Finfinnee fi Dirreedawaa biyyuma kan kee bakkumatti ilaalteetti guddatetti teeblarra sii kaa'anii hankeeti hankoo miti hankeeti hankoo muggutii kana keessa si galchanii jecha ilaal biyyuma kee biyyuma you own hankeeti biyya kee okay gaafati immoo roorroon sitti jabaatee biyyi kun bar lafa keeyyattee gaafati finciluu barbaadde immoo qabeenya namaan tokkin qabeenya keenya maarreen godhii qabeenya namaan tokkin siin jedhaniitu warrumti kan keenya immoo siin jedhee qalbii cabsanii gatteessa jechaadha. Biyya kan keessi irraa saamanii dhufanii fooqii sirratti ijaarratanii qabeenya namaan tokkin jedhamte fooqii dhuma isaanii immoo deebitee eegdaati. Eegduudhuma fooqii isaanii immoo si godhanii immoo teessaati. Amma yoomitti? Amataa dabraa hiraaruun Oromoon hidhamuu ajjeefamuu ka'uu du'uu kanumaa ga jireenyi kan kee akkasuma ta'e akkasitti jiraattaa yaa Oromoo. Cubbuudha kun. Kanaafuu itti yaaddadhu yaa Oromoo itti yaadi waan gootu kana itti yaadi ololoma nama naggeeffatiin yaa Oromoo ani yoonin sitti kijibee yoonin agartee qabsoo kee kana dhiiga kee keessaati yoonin waa tokko barbaade awwaalcha kan qofa geessi qe'ee keessaati awwaalcha kiyya fageessi guyyaa tokko Oromoo hagan takka taakuu tokko achi dabarsee gurguree hin beeku Oromoo guyyaa tokko Oromoonis waa natti kannattee hoo kanaan waan godhan jettee hin beeku kanaaf akkasitti siyaasa. Okay? Kanaaf falatti faladhu yaa Oromoo malatti maladhu
malli kan keessi harka jira yaa Oromoo falli kan keessi harka jira teesseeruma naman eegin namni waa tokko si godhu hin jiru namni waa tokko si fira sin qabdu namni si bira dhaabbatee waa si godhu hin jiru addunyaa dhumti tokkollee dheengaddallee gaafati mootummaa kaduraan dabre sana gaafataniif eenyu namni tokko si bira sumatu lafaa ka'ee sumatu mootummaa kana ari'ee sumatu jara waraabessa kana dachirra kaa'ate ammas jabaadhu yaa Oromoo qalbiin isin hin cabin jabaadha Oromiyaan deebilisoomti Oromiyaan ni bilisoomti ammallee irra deebi'a Oromiyaan inuma bilisoomti hin haftu yaa ilma sareetu adurree kana komata ati jettee laali kaqee kana eegu ana yoo hattuun asiin shokokse ka fiigu ana anaan hal guyyaa tokko ne irraanfatanii mana keessa na bulchanii beekan otoo ganna darbatan otoo manatti cufan ala kana keessa otoo deemu waraabessi otoo natti roorrisu otoo roobni natti roorrisu waa meeqa keessa dabreetaniin kunoo qe'ee kana ka eeguwan hattuun dallaa kana hin cabsu namni tokko gandaa kana dhufee ganda kanatti namni nama jeequ hin jiru aan hojiin koo kana mee atumti maaluma gatiidhuma maalii baafnaan ati aannan sii qicanii jara keenya wajjiniin kunoo soofaarra teessee televezyiinii ilaalta ganama galgala ati maalumaan na mee ati maalumaan na caalti gatiin qabdu itti bartu faayidaa tokko hin qabdu jara kana waa tokko hin gargaartu aannan sii qicaniitu isaan bira teesseetu lafa ho'aa televezyiinii sii bananiitu isaa wajjiniin tiivi ilaalta mee maalii na caalta mee maalumaan na caalta yaa adurree ittiin bar adurreen jechuun tokko qofa jettee bar yaa gowwaa eessuma kootu gaara jira jettan qeerransaan kanaan boonti qeerransaan nama siifin qabsaasiin jedhe siifin du'a jedhe nama laga keessa dhaabatu bira dhaabbadhu. Gaafa roorroon sitti jabaattee harkaa waan qabattee dhiiftu gaafa wallaaltu abaluudhaan sitti waama jettee nama qabaachuu qabda yaa Oromoo. Goota kan kee ofirraan fageessi goonni kan kee shiftaadhuma jedhame sanayyuu maaliif hin ta'in qeekee keessa haa jiraatu irriba nagaan bulta. Namni si cunqursu namni si gidirsu natti dhufee laatadhee nagaa sii kenna. Sabni goota hin qabne sabni qabsaa ganda keessaa hin qabne saba hir'uudha guutuu miti. Goota kan kee ofirraan fageessin olola isaan jedhan kana amantee qeekee keessaatiin nama siif hin qabsaasiin jedhee ganama galgala caakkaa fi bosona keessa qawwee baatee dhagaa jala boraafatee ciisu kana ofirraan fageessin siif Oromoof nama tokkoof miti. Marroonfaan goollichifaan gootowwan ilmaan Oromoo zamana kana jiranidha Oromoo. Kana beeki. Kanaaf Oromiyaan inni bilisoomti. Bilisummaan uummata Oromoo immoo dhawaatuma isin ilmaan Oromootti gidirsitanii ilmaan Oromoo fixxan kana bilisummaan uummata Oromoo achas dhiyaachaa dhuma deema. Inuma dhiyaatas Oromiyaanis nama bilisoomti immoo. Yaa bilisummaa 4 kiiloo sama baantan keessa bulchaa yookiin hooggantoota yookiin immoo mootii qofa otoo hin ta'in namni mana sana keessa achi haxaa'ullee ganaa Oromoo ta'uudhaaf ta'a. Ilaali yaa Oromoo wanni isaanitti amma akkasitti abashaan asii gadi sirkatti rarraatee aangoo sirratti qabdu maaliif akka ta'e ni beekta. Ilaali mootummaa ati ijaarrachuu deemtutu mootummaa zalaalamaati. የኦሮሞ መንግስት ዘላለማዊ መንግስት ነው። ኦሮሞቱ አንጎ ኦሮሞራ ፉዴ ካራናጋ ወል ጅጅሩዳ mootummaan ati dhaabbachuudhaaf deemtutu san mootummaan kan kee mootummaa zalaalamaati. mootummaa kee keessatti oromootu aangoo oromootti kenna. akka atachiin geenyeef sirratti rarra'anii galsi micciiranii si qabaa jiru. dammaqi yaake dammaqi. Otoo bilisummaan jiraatee sila finfinneen har'a finfinnee fi Dirreedawaa biyyuma kan kee bakkumatti dhalteetti guddatetti teeblarra sii kaa'anii hankeetii hankoo miti hankeetii hankoo muggutii kana keessa si galchanii jecha ilaal biyyuma kee biyyuma you own hankeeti biyya kee okay gaafati moo roorroo sitti jabaatee biyyi kun bar lafa keeyattee gaafati finciluu barbaadde immoo qabeenya namaan tokkin qabeenya keenya maarreen godhii qabeenya namaan tokkin siin jedhanitu warrumti kan keenya moo siin jedhee qalbii cabsanii gatteessa jechaadha. Biyya kan keessirraa saamanii dhufanii fooqii sirratti ijaarratanii qabeenya namaan tokkin jedhamte fooqii dhuba isaanii immoo deebitee eegdaati. Eegduudhuma fooqii isaanii immoo si godhanii immoo teessaati. Amma yoomitti? Amma taada biraa hiraaruun Oromoon hidhamuu ajjeefamuu ka'uu du'uu kanumaa ga jireenyi kan kee akkasuma ta'e akkasitti jiraata yaa Oromoo. Cubbuudha kun. Kanaafuu itti yaaddadhu yaa Oromoo itti yaadi waan gootu kana itti yaadi ololomaan nama naggeeffatiin yaa Oromoo ani yoonin sitti kijibee yoonin agartee qabsoo kee kana dhiiga kee keessaati yoonin waa tokko barbaade awwaalcha kan qofa geessi qe'ee keessa qe'ee kee keessaati awwaalcha kiyyaa fageessi guyyaa tokko Oromoo hagan takka taakkoo tokko achi dabarsee gurgureen beeku Oromoo guyyaa tokko
Oromoonis waan natti kannatte hoo kanaan waan godhan jetteen beeku. Kanaaf akka akkasitti siyaasa. Okay? Kanaaf falatti faladhu yaa Oromoo. Malatti maladhu. Malli kan keessi harka jira yaa Oromoo. Falli kan keessi harka jira. Teesseeruma naman eegin. Namni waa tokko si godhu hin jiru. Namni waa tokko si fira sin qabu. Namni si bira dhaabbatee waa si godhu hin jiru. Addunyaa dhumti tokkollee dheengaddallee gaafati mootummaa ka duraan dabre sana gaafataniif eenyu namni tokko si bira sumatu lafaa ka'ee sumatu mootummaa kana ari'ee sumatu jara waraabessa kana dachirra kaa'ate. Ammas jabaadhu yaa Oromoo. Qalbiin isin hin cabin jabaadha. Oromiyaan debilisoomti. Oromiyaan debilisoomti. Ammallee irra deebi'a. Oromiyaan inuma bilisoomti. Hinaftu yaa